akkamitti wal dhunganna ati kaarru an kaarru gide kisingi wal goletu gorora walirraa dhoguu hin dandeenyu akkamitti walii taana atillee gingilcha anillee gingilchaaf gingilchaan hin fayyadu ko maa hin faa walaa yuzur inshallah maal injiraan tiran maati jechuun situ cufuu qaba kan kee wallaadha inshallah dhugaa jette teebanaadhaan cufattu ana cufuu qaba dhugaa jette akkasin jenne gande kittaanatte maali jalaan maa doktara isinii lo'an akkana kanaa ta'uun barattani Ndi namni wal jaalatu waa hunda himatare filadhee yoo si naa taate si fuudhaa kan si dhiisa shuu kittaanattee na baratti dubbata maree sirraa murammoo sirra jirti maal doktorummaa san isinii baasanii jirti moo muran hin jirtu kottu bahinaan taatu beeri kittaanatte injirti wallahi Sare hadiga baru daru baay'een na jaalata algeessaa filadhee fuudha hin jirti injirti Tole bakka jaalalli ati na jaalattu jaalala akkamitti hayyee jaalala si jaaladhu tiraanjiri akkatti si ibsuu hin danda'u bakka akka makki fi ibsishaa fa'aa sanitti galgala waliin teennuree laayivir halkan guutuu waa akka sanitti jahiitee naa himite taanan dheessi ibsa baay'ise ililli bitee si ergaa andulla chakaa galgala qabriiti immoo namni maan naan jedha galgala qabriiti yoo ililli bitee si ergu sa'aatii sila masjiidatti galeetin rabbii kiyyatti waan duraan balleesse toobaa deebuu qabuun rakkoon qabu qabani inna injiraan damma gosin jechuuf dammi gagaa qaba buna gosin jechuuf bunni haadha qabuun sin jedhe garaa kubbittiin si jedhe dargaggummaatti si deebisaa naa jedhime naa jedhe maashaallah walaleessituu fakkaatai oofime si sirba kaama jette san itti geessi sagalee ol fuudhi baay'iseelleen hin beeku aguma beekti damma koosin jechuuf dammi gagaa qaba buna koosin jechuuf bunni hadhaa qaba eenyu wattu sin qixxeessu doktora kiyya qaali amma akkasiin hin jedhu si sirba malee bishaanuu bishaan qaba yaa bishaan distii abbeellee kalee arge haatuun maasi deette akkami dabalee haatan tare dabalee hataa yaa cinaacha koo garaan jaalateerra ho'aati naa harafi yaa cinaacha koo arsii keessattaan arge gootaraa gobbo kan jaalatan marroodha kan namaa maraaru tokko kutaa kula hamaru abbabaa kutaa kula hamaru minatti asir kadu damma koodi beelkee nattaata kotiileen abbaa kiyya gama shubbise shugguutii dhugee bulan namni jaalallee kiyya dubbise. Bitte si dabala? Nah, yo bitte galata fachuuf ka thank you so much. Jaalala naa qabdu naa ibsuu keetiif. Miira keessatti waadhu garuu ani waan umriin kiyya achi deemee waan irratti qorree jiruuf homaa gamma miira keessa galee oo'uu hin dandeenye waan ta'eef akkanumatti narra deddeebi'e gizee birallee naa oo'isuuf yaade ishee. Maal inshallah gamma qorra irraa waliin kaane. Maal doktor inshallah waan jaalala of fakkaataniin kun okkatu. Maayii kana harkaa wal'ee maal beekan anuma qabbaneesse anuma ligdeesse. Ani lapheen kee kun bittin na jedha maaliif jiru. Akutu morma kana jala qaqqabattaa bar lapheen si urgufamaa jirti argaa jira kanaaf iba. Yaa doktora kee. Ati jaalala si. Dhalootatti arsii baate. Arsii baa naannoo kam? Arbaa guubu. Wallaahi. Warra gootatti ka warra Jawaar fa'a. Nageenye. Yaayee. Inna akkasii amma lapheetta akkalee sirrifataa hin jirtu. Maal jettan jara?
Jaalala isii kana irratti qabbalu. Ijoolleen kiyya hordoftoonni kiyya hundi isaanii siin taatu naan jedhaa jiran dhugaa rabbi. Hordoftoota ta'an maal gootare maa toratti ona dandeessu. No yoo ta'e dhukkube faa jaratu birrii si guuree mana yaalaa si geessa mere. Akkam boo'u barbaadda? No jechuun tasa yoo mataan si dhukkube yoo ulfooftee waan ittiin mana yaalaa si geessee deettuu dhabde faa hordoftoota kiyya birrii walitti guuree si geessa barani waan lafa qabama waan qotee bulaa ta'e si nyaachisa. Asuma isaanumatu walii qaqqabee birrii isaaniitiin mana yaalaa si geessa. Birrii isaaniitiin na fuuta inshaalla. Birrii Oromootiin si fuudha. Alhamdulillah rabbil alamin rakkoo kan qabu. Ati ka dalagatee si bulchuu barbaaddaa? Maal ati doktora maal hin turaan jira.